baratoota keenya ani maqaan koo hojjettuu misoomaa Zinnaash Iddoosaan jedhama. Kan nuti argamnu godina Jimmaa aanaa geeraa ganda wagachaa iddoo addaa siisoo jedhamtu keessatti argamna. Guyyaarraa kan nuti argamnu maasaa qonnaan bulaa obbo Daafis Abbaa Cabsaa irratti akkaataa nooraan ittiin bittinneeffamu isinitti agarsiisu ta'a noordofaa. Obodaafis fayyaa keessanii? Nagaadha jinnu akkam fayyaa keetii naguma. Obodaafis guddaa galatooma nooraa bittinneessaa jirtu akkamitti akka fayyadamtanii fi akkamitti akka naa ibsuu dandeessu? Kunooti nooraan bittinneessuu jammaneerra ammas immoo in laalta jenna nu bittinneessinus dhaabattee ilaaluu in dandeessa. Duraanis nooraan baay'ee fayyadamaa jirtu waan ta'eef ammas hubannoo isaa argattanii waan itti fufaa jirtaniif kanaaf ammas. Kanuma caalaa waan hojjetaa jirtaniif anis isiniin hordofaa meenuu itti agarsiisa. Tole jinnu kunooti ijoollee idileetti naqaa jiranii anis immoo itti naquu wajjin hin dandeenya ilaaluu dandeessa kunoo. Galatooma akkaataa hojii isaa waan bartanii hojjetaa jirtaniif baay'ee namatti tolu. Kanaaf meemmi faayidaa isaa meenuu itti himuu dandeessu? Egaa jinnu kunoo nooraa kana kan itti naqaa jiru naannoo kan biraas biyyi eegasii itti naqatee oomisha gaarii argatee jennaan nuus amma oomisha gaanaa laata. Kanaaf gaariidha jedheen itti naqaa jira. Obbo Daafis akkaataa naquu isaa irratti baay'ee bareeda wanta gaariidha kan isin hojjettanii. Faayidaa isaa bartaniiti kan isin hojjettan. Haa ta'u malee akkasumas immoo miidhaas hin qabaata. Miidhaa isaa sanarratti yoo oomisha gahaa fiduu dhiisuun mala wanti nooraan kun jechuudha yoo akkaataa kanaa itti hinnaa'in. Kanoo akkamitti eeggachuu akkamitti gochuu dandeessu? Egaa jennu kunooti oomisha gaarii argachuudhaaf akka ammaatti gugguufeen itti naquu qabaa. Yeroon itti naqee ka'e immoo sangaan takkattuu axxaaddafee sangaan lafa sana ittiin qotee laficha wal makuu qabaa. Eegan sanaan booddee yookaan ji'a tokko yookaan ji'a lama taa'ee lafti kun faca'uu qaba. Kanaan oomisha gaarii argadha. Godaafis guddaa galatooma hojiin keessan jajjabeeffamu kan qabudha. Kan namatti toludha waan ta'eef guddaa galatooma. Eeshi ilmoo koo jabaadhaatti nagaan gali. Eeshi. Egaa daawwattoota keenya wantan gammaatti ilaalle kana fakkaata. Qabxiileen as keessatti hafuudhaan hin qabne tokkoffaa nooraan galafa keenyaa baruudhaa qabna. Lammaffaarratti immoo. Erga facaafnee ji'a tokkoon gadi ji'a lamaatti turuudhaa qaba lafa keessaa. Inni sadaffaan immoo yeroo nooraa sana naqnu gadi jennee akka qilleensi fudhannetti gadi jennee naquudhaa qabna jechuudha. Yoo qilleensi fudhate miidhaan nurras ga'uu hin danda'a waan ta'eef kanaaf gadi jennee naquudhaa qabna. Dhumarratti immoo oomishaaf oomishtummaa gahaa hin argannu. Kanaaf wanta gammaatti ilaalle akka isin irraa barattan abdiin qaba. Waan na hordoftaniif galatooma warra bulaa deebanaa.